Obboleeyyan akkam nagaa oltanii kheyri alhamdulillah warreen shari'aa libaaraa fayyadamtan yoo daataan gubbaatti isinii bahuu dhabe akkaataa itti daataa barreessitanii irratti akka isinii dalagu taasifattan isin agarsiisa. Masaalee majjaanaa wayii hidhattanii yoo daataan keessan dalaguu dide rakkina nitoorkii osoo hin ta'in rakkina mobaayilaa keessanii yoo ta'e furmaata isaa isin agarsiisa jechuudha. Egaa asin dhufneeti sitingii jechuun isa roga roga qabu kana sitingii kanarratti dhoonneeti. Egaa silaa jihaazilleen adda adda ta'uun hin mala. Asi dhufnee kanoo kana tanatti konneekshinii tana seenneeti mallattoo wiifiidha ofirraa qabdi. Achii booda gaati akkanatti nuu dhufa. Yeroo inni dhufe mobile network jechuu irratti dhoonna. Mobile network jechuun kunoo tana. Eega mobile network irratti dhoonne saxara meeqatu bahee takka lama sadii afurii. Ka arfaffaa tana irratti dhoofne jecha. Akkees biint naames jetti. Boint naamet jetti. Asirratti dhoofne. Egaa amma zeeni jechuun haa kaa'ee kana laaluun qabdan isinii as gadi kana siimiin kiyya lama waan taheef libaaraa siimii lamaffaarra hin qaba. Yoo siimiin isin fayyadamtan tokko qofa tahe jihaaza keessan irratti jechuu isin lakkoofsuma tokkoffaa kanaan itti seenuu dandeessan. Garuu ana biratti siimiin lamaffaa waan ta'eef lakkoofsi hanga lamaa na bira jira. Ani lama irrattan isin agarsiisa jecha. Kan zeenii kun barreeffamee qaba. Ofii isaa mataa isaatiif sajjala waan ta'eef liibaaraan garuu ofii isaatii hin barreessu. Ofii itti barreeffatuu barbaada yeroo hedduudha. Hayyee mee lakkoofsa lama kana seennee waliin haa laallu. Lakkoofsa lama kanarratti dhahannee jirra amma. Garuu waan dhahame hin fakkaatu malee dhahamee jira. Maaliin dhahamuun isaanii beeksisuuf silatti barreeffamni asirra jiru hin jiru. Kan liibaaraadhaa hin qabu jecha ofirraa as dhufnee egaa addaa goona amma addaa ja'a. Yeroo as dhoonne mana barreeffamaa nuu kenna qubee sadan tana qofa dhoonna jechuudha. Egaa amma ifa asi seenne maal nuun jedhe naames naamee ja'a. Naamee asi dhoonneeti ni barreessina bakka tana yeroo dhoonne bakka barreeffamaa nuu kenna libaaraa jennee barreessina jecha. Bakka itti barreeffama nuu kenne eegaa ni barreessina. Lee. Libaara. Libaara jechaan qubema afran qubema jahan tana obboleeyyan qubee jahan tana barreessine okkee jennaan okkeen tana. Egas booda gaa ammallee libaaraa jennee barreessinee jirra. Gaa asitti kunoo libaaraa jennee barreessinee jirra. Ka olii tanarraa gadi buuna jechaa kunoo armatti. Hayyee gaa armattillee libaaraa jenneetuma barreessinaa waliin tura. Ammarree wama sira balreessine lee baaraa lee baaraa tanuma egaa lee baaraa jechuun barreessinee jirra ammallee okkee jennaan kalas obboleeyyaan amma gaati yeroo calqabaafittiif asitti barreessine libaaraa jenneeti ishee amma naamee jettu tanarratti gadi buuneti immoo ammallee ishee aapheen jettu tanarratti Aapheen tanarratti liibaarama jennee barreessine wama silaadha jecha. Netoorkiin libaaraa akka dalagu godhuuf amma maaltu hafe amma gara harka mirgaa dhufna jecha asitti tuttuqaa sadii bakka tana jira. Tuttuqaa sadii tana ni gartan jeetii yaada. Tuqaa sadii tana dhoonneti waan nuu bahu laalla jecha. Tuttuqaa sadii tana ifa dhoonnee waa lamatu bahe. Nuti kan itti fayyadamnu ishee olii tana saavee jetti. Ishee olii tana irratti dhoonnee seev godhanna jecha maqaa libaaraa akka netoorkii nuu fudu nu barbaachisu. Amma deetee itti hidhamee jira jecha mallattoon tun asitti bahuun kan akkaantii libaaraa barreeffamee jira. Libaaraan ofuma isaatii netoorkii nuu dalagaa jechuudha amma deetee xaaxarsaan jiru. Kan kanaa kana fakkaata hayyee egaa nagaatti isiniin jenna.